Hi guys, nagaan isiniif haa ta'u. Akkam jirtu hordoftoota YouTube chaanaalii koo, nagaa keessanii? An nagaa guutuu koo, Waaqayyoof galanni haa ta'u. Please, YouTube koo subscribe isinaaf godhaa. Please Oromoo, subscribe isinaaf godhame. Inni duraan jalaa gubatee biraan banee biraan gadi buuse. Inni immoo subscribe hin qabu, namni subscribe naa argaa hin jiru, subscribe illee naaf ta'aa hin jiru. ስለዚህ እባካችሁ subscribe አድርጉ እና subscribe isinaaf godhaa። Ara akkasii abbaatee በእናትሽ itti kuti, itti kuti, Abrahaam, itti kuti, itti kuti, bakka. Isayyuu dubartii mirxii mirxii akka isheetti babbareeddu bonnaati dubartoota inni walitti qabatus. አንተ ወይ ጉድ ወይ ጉድ፣ በቃ እኔ ተመችታለህ አንተ፣ ወይ አይ አንዱtti boosista, ishee tokko boosista, ishee tokkotti kutta. ምን አይነት ጣጣ፣ ምን አይነት አይ amma Ruutta boossiftee ta Irmeerraati fudhatteetta. Amma kan Irmeerraa boosisu immoo hin eegaa jirra. Ishees yoom dhufa laata? Qaniisa eegaa jirra malee dhufa. Waan akkasii hin jiru. Abireesh habiibtii, Abireesh, dubartii tokko duwwaatiin ta'a jettee garaan kee yaadiin. Atis cuwwaa kee eeggadhu. Nyaata Ruuttaarraa fudhatte miti, sirraas kan fudhatu duubarra ganaa dhufa. Suurii suurii maama suuta jedhi ታገሲ እንዴ። እና በጣም አስገራሚ ነገር ነው። ቆይ እኔ አንዳንድ ጊዜ የምገረም፣ ቆይ ሴት ነች፣ የሴት ላይ የሚደረቡ ምን አስፈለጊ? ምንድን ነው አስፈለገሽ እናቴ? አንቺ ቆንጆ ነሽ፣ ውብ ነሽ። በቃ የሚወድሽ ሰው አለ። የአንቺ የሚሆን ፈጣሪ የማለቅ ሰው፣ የአንቺ ብቻሽ፣ የአንቺ ብቻ የሆን ሰው አለ። መቼ አልጠፋም ወንድ። ስለዚህ ለምንድን ነው የሰው ባል መቃም ምን አስፈልግ እናቴ? ኧረ ተው፣ ኧረ ተው፣ ውረድ በይ። ኧረ እናትሽ በጣም በጣም nama dinqisiista, baay'ee nama garramta. Garuu ana boo dubartoota tokko tokko baay'ee tokko nama garrama. Yeroo tokko tokko Waaqayyo qoonjinnati yoo isaaniif laate bakka qoonjooma sana waan fuuluma isaanii ilaalaniif wanti hundumtuu waan harka isaanii keessa jiru bichaa isaanitti fakkaatama. Dubartoonni fuula bareedan araara isiniif haa godhu, dhugaa baay'ee nama gaddisiifta garuu intala nana.